Yaa Finfinnee umrii wal hin qoodnu jaarsa taatus dardaraa fageenyi sin daangeessin gidduu taatus qarqara. Dhiiga keenyaatu tokko tasaan baanu gargari ka'i waliin imallaa giddu gala shaggari. Araddaatu faamunaan farda keessa kaachisu biyya ka'ee wal kaasee diina biyyee nyaachisu. Tuuta qarree fi qeerroo lafa cunqoo gootootaa handura Oromiyaa qe'ee warra mootota. Biyya qabdi gootootaaf kennata lafan keenye biyya roorroon hammaatus dhokotee gola hin teenye. Biyya gabaa naanneessee galtuuf galtuu hunquruu biyya billaa mirmirsee morma diina murmuru. Biyya haacee fe'ibisaan irratti cabee dhiigee biyya tokkummaa isaatiin siidaa halagaa diige. Ka'aa kutattoonni koo kan abdiin isin cinne handura Oromiyaa ka'aa deemna Finfinnee. Finfinnee seenaa qabdaam seenaa dhiigaa fi lafee lubbuu goota meeqaatu siif ba'ee galuu hafe. Inni tokko si saamaa inni tokko si hataa sirratti fannisanii goota gurra laalata. Qe'ee gajeelaa dooyyoo kan iftu akka duungoo dur irraa facaafannaa garbuuf qamatiif suunqo. Dur irra garmaamsinaa yaabbannee daaleef daamaa kutaa Finfinnee keessaa muraasaan maqaa waama. Kan nyaaphaa hunkuteessan bakka jirtu hundaayyuu leencoota bifti namaa kan aqaaqib burraayyuu. Warra diina gubanii bobeessan irraaf jalaan safeeloota sulultaan jajjabee warra galan. Gamnarraan olii kan sammuu isaanii qaraa gameeyyii warra duukaam qeerroof qarree wal mara. Ormiyyuu kan keenyaatee maddii keerraa gabbataa ashamaa jirtu warri muloof sabbata. Gullallee keessaa yaasuuf tufaan diina adamsaa warri baddaa ejersaa jirtu warri agamsaa. Cunqursaan hammaatullee kan biyyallaanne ormaa warra birbirsa gooroo araddaa baaroo kormaa. Imaanaa goota keenyaa kan hin ganne gaaratti warri caffee araaraa jirtu warri daalatti. Bifti keenya tokkumaa hin qabnu booqaa burree caffee aannanii marseen dhufa dildila adurree. Finfinnee, yeah Finfinnee, yeah Finfinnee, mata burqaajine kan waaqni nu kenne ansarraa fagaachuu nama taane Finfinnee. Finfinnee moggaasaa alagaa fudhattee maqaa kee maaliif haaltaa galtuu nurratti goobsitee maaliif caljattee laalta sanyii kee ofirraa ariitee galaa baattee guddiftaa ilmaan keeti gadoo buuftee jooraa guutee dubbifta kaan utuma si qabuu biyya ormaatti baqatee galaa ta'eetu jiraata sirraa dhufuu lagate siif jecha danuutu dhumee gootonni keenya qaalii Finfinnee dubbadhumee wa'een kee kuni maali? Ati anaaf haadha kootii mee akkamittaan si haalaa rakkoo keenatti himadhu miidhama keessi yaala. Birbirsa gooroo jennee si waamna bara durii pi'aasaa jedhee si waame eenyutu sitti buuse turi. Daalatti sirraa mulqanii araat kiiloo siin jedhu maqaa keetinaan si waamaa kan guddifachaa hin fadhu. Biyya baadhoo dachaasaa dacha caffee aannanii moggaasaa maqaa qal'aan iskiiloo jedhanii waamanii. Kun 6 kiiloodha jedhu caffeetumaa mulqanii agamsa maqaa seenaa markatatti jijjiiranii. Tabba gullallee badhaasoo dachee seena qabeetti qeera jettee moggaaftee gadheen maalitti beekti. Finfinnee bakka seenaa dirree urufaa bombii wa'ee keef rafee hin bulu falmataa jira goonni. Kalooluu abboonni keenya loowwan irraa tiikfatu galtuutu irratti wal gahee balfa kosii kadhatu. Silaas kan sii falmatu dhibee malee ati hirbuu jaallanii hin nyaattu sitti hammaannaan malee maqaa kee horma hin laattu. Iyyiitii waywaadhu dafii ilmaan keessiif dhaga'u gabrummaa sirra ture jaarraa hangana ga'u. Sagaleen ilmaan keetii sabaaf kibbarraan biyyee leenci bahaaf lixarraas diina nyaachisuuf biyyee. Yeroo alagaan si asarbee seenaa kee xurii dibuu dhalooti sirraa lolaam sodaatee tasaa hin hirribu. Dubbatadhu mirga kee atis boquu kee ol qabii obsiteetta waan hundaa sitti hammaateera dabi.
jajjabeen ilmaan keetii siif jecha qabsoo jiru gaaf tokko wal agarraa finfinnee kooyaa tiru gaaf tokko wal agarraa finfinnee kooyaa tiru